walaloo zalaalama barraa tokko sii jedhe. Waggaa 10 meeqan dura dhaggeeffadhe. Waan akkasii kun isa rakkiseetu beektaa? Akkamittiin caalii akkamittiin gurbaa na dhaga'uu diddaa'edha? Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa? Kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti alma haa jedheetu afaan kottaafu kan shan ta'ee dhufu'e.